Waaqayyoon kadhanna waaqayyo tarii maaltu beekaa akkan banneef nu yaadata ta'a. Hin kadhanna waaqayyo. Wal jettee teessoo keessa waaqarraarra kan jiraattu nama lafarraa jiru bara kana foon uffatee hafuurri kan keessa jiru lafa kanarra tochoo'aa kan jiru xinnaa adama guddaatti. Kadhadhaa isinii kennama barbaadaa hin argattu balbala kutaa isiniif hin banamaa jettu. Rakkinni yeroo ka'uu macaafa qulqulluu keessatti gara waaqayyootti iyyaa turan namoon waaqayyo immoo iyya isaanii dhaga'ee isaan baraaraa ture. Bubbeen kun nutti cimeera. Waaqayyo isa kan keenyaa waammanneerra. Garuu inni kan kee immoo tariiti atoo dagattee rafaarta yeroo nu wacaa oollee yeroo nu yaa oollee ka'ii nuu kadhadhu ittiin jedhanii inni garuu kadhachuu dhiise. Kanaaf iyyuu garaa bineensaa keessa garaa galaanaa keessatti immoo kadhachuutti ka'e. Irra keessatti hin didee garaa bineensaa keessatti immoo hin kadhate. Isumaayyuu waaqayyo garaa bineensaa kee haa dhaga'ee garaa galaanaa keessaa kadhata isaa dhaga'ee guyyaa sadii garaa bineensaa keessa taa'ee ba'ee fayyaa akka tufamu kan godhe. Waaqayyo inni dura akkas goote sun irras jirta. Harrayyuu namooti baay'ee yeroon kennameef carraan kennameef akka kadhatanii qalbii diddirratanii gara keetti deebi'aniif. Yeroo sana garuu yaadachuu dadhabanii har'ammoo gidiraa adda addaa keessa kan galan, ari'atama adda addaa keessan kan galan, mana kan gadhiisan, jireenya kan gadhiisan, bultoo kan gadhiisan, qisaasama adda addaa keessa lixanii kan jiran maqaa Yesuus Kiristoosiin gara isaaniitti ija kee deebisi. Maqaa Yesuusiin gara isaaniitti fuula kee deebisi. Yaasa garaa bineensaa kee nama baaftu, yaasa garaa galaanaa kee nama baaftee fayyaa lafarratti nama deebiftu hin dandeessa sabaa cullimsoo lixe kan. Saba boolla dukkanaa lixe kan, saba boolla rakkinaa lixe kan maqaa Kiristoos Yesuusii waamtee deebisuu dandeessa. Ajaji dukkana isaan lixan. Ameen. Ajaji caakkaa isaan lixan. Ajaji bineensa isaan keessa lixan. Hin tufaa. Atufamanii, liqimfamanii kan jiran atufamanii, rakkinni liqimsee kan jiru, dhukkubni liqimsee kan jiru maqaa Kiristoos Yesuusiin atufaman galgala kan. Ameen atufamanii. Maqaa Yesuusiin sin kadhadha garbittiin kun garbichi kun atufamu. Tuuf jettee abboomte bineensa akka inni hin nyaatamne dhoowwite sabni kun akka inni hin nyaatamne dhoowwuu dandeessa akka inni hin duune dhoowwuu dandeessa akka inni achumaan tasan banne gochuu dandeessa maqaa Kiristoos Yesuusiin sin kadhadha yaa Waaqayyo ajaji waan isaan liqimse ajaji duula kana ajaji lola kana ajaji beela kana ajaji misa mataan isaa miilli isaa wal keessa bade kana hin hiikama ajajjee baafte lafa gogaa irratti tufame. Fayyaa saba fayyaa saba kanaa iddootti deebisi. Nagaa saba kanaa iddootti deebisi. Maqaa Yesuusiin sammuu saba kanaa iddootti deebisi. Ilaasan nama dubbate ursaan galaanaan irra darbe mana cufaan saba rabaraan hin banamne keetti natti cufame gara itti keessaa ba'uu hin danda'u garuu na yaadatta. As kee haa ba'ee mana qulqullummaa kee nan argaa ilaataa siin jedhe. Yaa Waaqayyo dhuguma sabni kun kana kee haa ba'ee rakkina hin argaari? Eeyyee hin argaa. Yoonaas ba'ee arge. Maqaa Kiristoos Yesuusiin sabni kun dukkana kee haa ba'ee ifaa argu. Dhukkuba kee haa ba'ee fayyina argu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin xaxaan biyya lafaa kan foonii kan seexanaa irratti ijaaramee kan jiru irraan diiga haa diigamu. Maqaa Yesuus Kiristoos isa doomee kan irraa kan diigame haa ta'u. Fayyaa dhaloota kanaa iddootti deebisi. Nagaa dhaloota kanaa iddootti deebisi. Si'aa kadhatanii gargaar. Akka namicha sajaamaa kanaa garaa kutatanii gara keetta iyyanii atoon dabartuun dhaabatta. Dhaabadhu saba kanaaf, dhaabadhu warra ari'atamaniif, dhaabadhu warra beelaaniif, dhaabadhu warra burjaajjaaniif, dhaabadhu warra fira dhabaniif, dhaabadhu warra waan nyaatan waan uffatan dhabaniif, hin dhaabatte lafaa kaaftee hiriyaatti dabalte. Haalleluuyaa! Hiriyaatti dabalame, fiigaa utaalaa galateeffataa sokkee, si duukaa sokkee taa'uu ni nafe, harka namaa ilaaluu ni nafe, jaamaattiin jedhamuu ni nafe. Haalleluuyaa! Warri karaa irratti yeroo hundaa isaa argan nama gidduutti isaa arganii maqaa Kiristoos Yesuusiin saba kufe kana lafaa kaasi. Abaluu kufe kana si beekaa lafaa kaasi. Ilaasa karaa kaabaa isa karaa kibbaa isa karaa dhiyaasa karaa ba'aa jiru maqaa Yesuus baadiyyaa magaalaa jiru maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin lafaa kaasi. Kaasi raariyana keessaa. Kaasi hidhaa kana keessaa. Ija isaanii bani. Maqaa Kiristoos Yesuusiin waan isaan liqimse haala isaan liqimse keessaa. Kaasiyati ba'anii ulfina kee haa dubbatan. Aameen. Warri raajan ba'anii haa raajani. Warri hojjetan ba'anii haa hojjetani. Warri qotatan ba'anii haa qotatani. Warri nagadan ba'anii haa qotatani. Maqaa Yesuus Kiristoos cillimsoo biyyi kun keessa lixxe kee haa saba kana baasi. Baasi.
bineensa biyya liqimse kana baasi, mootota liqimse kana, geggeessitoota liqimse kana, utuu hin beekinitti kan marame kana, sariitii hamaa kana, xaxaa hamaa kana, maqaa Yesuus Kiristoosiin geggeessitoota biyyaa, geggeessitoota waldaa, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sammuu isaaniirraa hiiki yeroo kana, hiiki hafuura du'aa kana, hiiki mul'ata du'aa kana. Haalleluuyaa, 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 xaxaa hamaa kana diigi, dukkana hamaa kana diigi ati hin dandeessa, hin dandeessa diigi. Hallelujah, hallelujah. Sammuu maraate kana, sammuu gadi galagale kana, ol dagalagashitee dhaabuu dandeessa akka namaatti. Nama gochuu dandeessa. Ija koo ol fudhadheen samii ilaalee, sammuuttan deebi'ee, Waaqayyoo nan teessoo irratti argee siin jedhe garbichi kee. Hallelujah. Kunoo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos hin ijji saba kanaa ol jedhee si haa argu. Sammuutta deebi'u namni hundu, kadhannaatta deebi'u, hin gootaa si haa galatu, nuu araarami, nuu dhiisi. Maqaa Yesuusiin harka dhiiga kanatti araarame, arraba dhiiga kanatti araarame, yaada dhiiga fudhatti fudhate kanatti araarame, xaxaa jireenyaarraa hiiqi. Haalleluuyaa. Wal jibba kana keessaa, wal hiriyachuu kana keessaa, wal qooduu kana keessaa saba kana baasi ati. Baasi gooftaa. Haalleluuyaa. Gara jabina gadhee kana, galaanatti ganna darbadhaa yoos gabisinii jedhaa'edha.